namichi waan ololu dhabe. Faraqataan Zinnaash fudhatee harkarra kaayyatee mallaa keessa kuntuuta akka nama jaalala beekutti sheeyxaanni cubbamaan asitti gallakkisee Baale dhaqee yaa Baale isin bar Itoophiyaa guutuu nyaachisuuf dandeessanii way maarree dandeessanii waan Baale keessa jirtu rakkin uummanni Baale keessa jiru misoomni ka Baale keessa hin jirre qaallichi ka fakkeessaa fidee dura kaa'ee jira. Yaa boo namicha kana koo. Amma gartee riphee ololaa kanatti iyyigaa riphee ololaa kanaan maali nama akka Khadiir kana iyyuu kanatti hin kaaftanii maarree walitti gijaan amma filima dalagu seenanii waan Jaawar waan isaanii hunda guutuu jala awwaaleef sigale jala awwaaleef itti kaasanii jechuudha. Uummata keenya laal nama tokko warqii takka hoggee harkaa qaban hin beekanii jiran. Amma Lammaa Magarsaa maan dubban Lammaa Magarsaa maa calja Lammaa Magarsaa maal ta'e faa jettanis mee waan Jaawar dubbate maalitti dalaydame ka dubbate maal waan ka dubbate maaliif faayidarra oolchitame memma Lammaa yoo gabbee nauma Jaawar irra gabaabaa ka Jaawar irra diimu makka Jaawarii gabbaa malee nama biroo gabbaa wooma Jaawar juu kana jaa malee maal jaa yoo gabbee memma gaafa Taayyee Danda'a iyyuu ture hanniti biyya balleeysite korraapshinni biyya balleeyse jee gaafa Taayyeen iyyuu ture mee waan Taayyee san nama keessa nama meeqaatu dhageeffatee itti fayyadame. Jaawarin dhufee bar namni dhumee jeetuma iyyeemi bar Taayyeen sun gurraacha inni diima namuma diimaa fi gurraacha je wanni isaan jan takkuma yoo dhugaa dubbatte immoo afaan kee takkuma jechuudha. Yoo nan sitti himees yoo Lammaan sitti himees yoo Jaawar sitti himees sigale wanni himame sun maalii jaa adda baafadha. Amma Jaawar asii sitti iyyuu arrabsaa mana gurgurattee Oromoo ficcisiiftee mana OMN gurgurattee jechaa Jaawar xiqqeessaa Lammaan maa gadi hin baane Lammaan maan dubban Lammaa kanaas hoggii inni gabbee ka Oromoo qadhabsiisuu ture ka OPDO xiqqeenyarraa qabee OPDOon guddifatte ka Oromoo ajjeesisuu ture ka Taayyee kana faa Qilintoo geeyseetuma Abiyyi wajji cafaysiisaa ture sigale isaas akkana wajuun deemtanii bar mee abalumaa gadi hin baane miitirkishoommaa gadi hin baane dhiisaa warra gabbee kana dhageeffadha warruma gabbee kana dhageeffadha. Lammaa isin jettan kana namni uume Jaawari mootummaan amma jirtu tan ta'uume Jaawari mootummaa Jaawari buleeso dhugaan siiman wayyaanee cabsee hiree kenninaa fi kursii jala qabnaa ni laalla jee achi kaa'e Jaawarii jechuudha. Tana yoo naan falamte gaa gartee maraatuudha. Maaliif jeneraala malee waraanni laalamuu jan hujii waraanaan laalamtuu jan jeneraal malee. Amma anis qoodaan keessaa qaba yoo qooda qabsoo deebine ani qoodaan keessaa qaba atiin sheer godhuu turte keessaa qabda warqeeroo lolte keessaa qabdi garuu jeneraalticha milkeesseetu badhaasa fudhataa jechuudha. Jeneraaltichi milkeesse sun eenyu? Gartee Jaawar Mahammadii jechuudha. Qabsoo qeeroo tana fuudhee galmaan gahe. So saniifuu obboleeyyan kiyya laal hoggii waa dubbattaniis laallachaa dubbadha. Sigale. Mee arraa biyyi eessarra dhaabbatteeti? Khadiir Martuu ati faan ilma Harargee jetta. Mee eessarra dhaabbatte? Arraa Harargeen maal keessa jirti? Jimaa keenya gurgurachuu dadhabne. Sigale. Gibiraan ummata keenya gidirsee osoo roobni ummataan roobin. Sigale. Silaa mootummaan tokko gibira hoggii ummatarraa fuudhu galiin ummataa maali madaala? Ummanni kun arra rooba harkatee roobni ni caame mookkami boqqolloo duraa muratanii deebi'anoo dhaltee fi jee galii ummataatii wajji wal madaalchisee mootummaan ummataa yaadu tokko gibira ummatarraa fuudhaa jechuudha. Mootummaa hokkee tana qabe Hararge diinni Abiyyi caalaa namni akka Hararge diinaa ni jira. Gubbarraa hanga jalatti dhalaa tarrisee fi sigale dhalaa Harargee nuti dur kan beeynu dhalaa jajjabaa jimaa gurgurattee
dhaabbattee mana jaartee jaarsaa wajjin ilmaan guddiftu beena. Tanneen bakka isiin irraa baate hin beenu. Waan piippiin beera piippiin tarrifatte kana waan isaan ummatuma akkasiisan irraa uumamanii jechuullee nama gaddisiisa. Maaliif dhalaa Harargee isin hundi ni beeytan. Ummata Jimaa gurguree, Looyizii gurguree, Soogidda gurguree, Tamboo gurguree, maal gurguree gartee jireenya mataa fi uffachuudhaan beekamu sigalee. Addunyaa Itoophiyaa san jijjiiruun beekamu. Tanneen manduusuu gartee Harargee keessaa guuranii irra naqanii waan ifuu hoogganuu hin dandeenye ummata Harargee kabajamaa sana hoogganii jariini arra Soomaleen cinaassanii mana jaaraa jirti yor. Tulluu Guuleetiin mana jaaraa jirti yor. Mootummaa keetiimi mootummaa keessaniimi. Maaliif du'an dhaabsifne? Maaliif buqqaatii san hin dhaabsifne? Maaliif ummata irraa gibiraan gidirsuu kanan dhiifne? Maaliif qaala'insa jireenyaa kanan to'anne? Qaala'insa jireenyaa barka to'achuu danda'u mootummaadha. Qaala'insa jireenyaa Ameerikaas ni jira, Maarrees ni jira, Awuroopaas ni jira siin jaa afaan banee. Bar qaala'insi jireenyaa jechuun dhiyeessiin hin jirtu jechuu bar. Dhiyeessii ka dhiyeessuu qabu. Soogidda ka dhiyeessuu qabu. Huccuu bitatan ka dhiyeessuu qabu. Sigale nyaata ummata ruuza paasta makrooni biyya alarraa ka dhiyeessuu qabu mootummaadha maal? Waaqaa gabbee dhiyeessa. Qaala'insa jireenyaa jechuun bar maallaqni si harka guuteeti wanni bittu hin jirtu jechuudha bar. Sigale wanni bittu hin jirtu jechuudha bar. Mootummaa kana to'achuu dadhabe kanaan ummata gidirsaa jiru. Sigale gabbaatee hoggii kana faarsitu. Mujrima abbaa gadaa rashanne. Mujrima battii urgeessaa rashanne. Mujrima caaluu hundee isaa rashanne. Taayye dandaafaa fuudhee hidhaggalche warra paartii tana lafa gaddaabe. Beekaa meeqa jabaa meeqa gartee goota meeqa afaan qabsiisee kaan mana galche. Kaan viidiyoo hudduu waraabee mee dubbadhu tanaan poostis godha akka ijoolleetti xiqqoo akka ijoollee biyya Arabatti. Abiyyii fi wujiin abiyyiitii fi wujiin ijoollee biyya Arabaa takkaa bar kadhalaa hudduu waraabanii yoo maallaqa erguu baatte gartee tanaan poostis godha janiin. Abiyyiis bar kaadiree tana guutuu dhala Amaaraa tanatti ol qaceelchee indazaa na hojjechisiise poostiin si godhaa jaan si galee yoo waan namaan an ajjeesijuu ajjeesuu baatte namaan an buqqisijuu buqqisuu baatte si galee. Wujiin abiyyiitii fi ijoollee biyya Arabaa takkaa bar si galee. Mee hoggii kana faarsitee nama dheengadda gartee Oromoon loluu hin dandeessu tokkummaan qabdu walin dhageessu juu wal dhageessise loluu hin dandeessu jennaan lolchiise. Oromoon taankii dura dhaabbachuu hin dandeessu jennaan taankii dura ijoolleen qoma kennitee akkasitti dhaabsise. Si gale mee hoggii kana arrabsitu ka abiyyuma kanaa ugabbaase. Si gale hoggii kana arrabsitu xiqqollee sheemeen isin qabu. Ijoollee biyya Arabaa ka ergate Jaawar Mohaammed osoon hin taane Abiyyi Ahmedii jechuudha. Si gale katti fayyadamaa jiruus isaa jechuudha. Maaliin isa fayyada jiina gaafadhu. Hoggii ijoolleen ichi wal ajjeeftu viidiyoon marama. Abbaan ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira. Firri ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira. Gosti ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira jechuudha. Ichi ka isa bira jiru qabataa jechuudha. Ichi kuunii kaan qabataa jechuudha. Tokkummaa Oromoochi facaasaa jechuudha. Namni yoo wal ajjeesuun barbaachise maaliif viidiyoo maruun barbaachise? Osoo dhugaa wal ajjeesuun kun joolluma tanarraa kaate viidiyoo maranii wal jalaa sheer godhanii taap godhanii koppiliinkii godhanii addunyaa guutuu waliin ga'uun maaliif barbaachise? Maaliif barbaachise meenaa? Sigale so saniifuu qaanfadha. Warri immoo kana gartee hoggii Jaawar King jettaniis hubbii Jaawariin gartee horiitanii koppiliinkii sheer gootan Jaawar irra dalagu jira warri sun. Irraan isinii deebi'a. Warri Jaawar King ju'ee profaayila Jaawar kaayyatee nama miidhu diina Jaawarii. Sigale amma anuma yoo profaayila kiyya kaayyatanii nama jeesan gartee diina nabbitu jiran malee waa takka na gargaarutti hin jiran. Qabadhu tana. Sigale qabadhu tana.
warri diina jaawari nama gartee mootummaan ergattee akka jaawar gartee akkana godhaami maal godhaami meelaala akka isaan itti ol kaasanii waan tana hafarsan